Yooyyaa harka fuunee amma birrii baankii karaa amma kanaan booda maabiraata ilii deemnee birrii maabiraatii yookaan immoo humna ibsaatiif kaffaluudhaaf achi deemuun nu hin barbaachisu. የኢትዮጵያ ኤሌክትሪክ አገልግሎት kan jedhu darasanyitti kanarraa darasanyitti harka qorortuu kanarraa lakkoofsa maal jedhu laallaa lakkoofsa contract number jettu kana contract number jettu kun sii kana kun amma mul'atti asirratti contract number amma qalamaan agartee jiru kana sii kanarraa akkaawuntii kana fudhanna jechuudha. Akkaawuntii kana irraa fudhannee contract numberiin lakkoofsa akkaawuntii kana irraa fudhanna. Sana booda maal goona? Akkaawuntii numberii kana ergaa fudhannee booda gara kam deemna? Kallattiidhaan gara teelee birrii deemna jechuudha. Gara teelee birrii deemuudhaaf dhimmannee asirra deemnee teelee birrii keenya bananna jechuudha. Teelee birrii jalqaba baafachuu qabna. Teelee birrii appilikeeshinii isaa miirree asirraa teelee birrii kunooti. Teelee birrii appilikeeshinii banannaa. Erga bannee booda kunoo login godha asirratti koodii itti galchaa amma 09 koodii kootii kuni 83 03 jedha. Teelee birrii naa baneera jechuudha. Yeroo amma teelee birrii naa baneeru kana asirraa isa kami inni birrii agarsiisu mana yeroo birrii galchuu jennu eessarra deemna? Kunoo isa kanarratti qastii kana asirraa mul'attu kana qastiin asitti agarsiisa isii kana jechuudha. Qastittiin kun mul'atti miti electric utility jettu kana irratti deemne jechuudha. Electric utility kana okay goona jechuudha. Kana okay gochuuf haaluma kana okay goone baafne electric utility kana akka goone maal nu fidaa achiin amma itti bu'eera tuqeera la gideen tokko maal fidaa akkaawuntii galche jedha jechuudha. Akkaawuntiitti galche Itoophiyaa Electric mul'atti miti kun Itoophiyaa Electric Utility isii kana jechuudha. Itoophiyaa Electric Utility kana ammas tuqnaa jechuudha. Inni kanarraa gidee tuqnee maal nu kenna? Kun amma tuqeera kana fidee jechuudha. Amma immoo contract numberii iddoo kanatti guunna jechuudha. Isii kanatti gidee guunnu lakkoofsatti lakkoofani amma lakkoofsa akkaawuntii nabbichaa meeqa? 10,000. Salphaadha wantichi. 10,004 akkaawuntii asirraa ilaalee itti guutaa jira amma. 04 guutee waamti 42 42 99 99 0 guuteera jechuudha. Amma akkuma asirratti mul'ataa jiru kana jechuudha wantichi. Amma okayn godha gaa. Okayn naan godhu birrii meeqa dhufe jechuudha ijoollee? Birrii 254 mul'ata miti asirratti? Birrii 254. Amma kana ittumaan giseen tuqu kaffalameera jechuudha. Amma kanan kaffala jechuudha. Birrii 254 teelee birrii koorraa ergaan jira. Gizeen ergu lakkoofsa koodii na gaafata. 09 83 03 argitanii amma maal tafe jechuudha? Pay jechuu tafe jechuudha. Payennaa kaffalii jedheera, kaffalameera jechuudha. Kun amma kana fidee jechuudha. Finish jedhee fidee kana mul'ata miti kun? Waan amma agarru kana immoo gara kam nu galuu qaba? Gara PDF gara PDF tti nu dabarsaa jechuudha. Ishee kana fakkaata, haala kana galfama jechuudha. Eshi galatoomaa, haala kanaan galfattu jechuudha yeroo biraatiif. Kanaaf mana maabiraateelii deemnee jira rakkisuun hin barbaachisu. Teelee birrii banachuu qofti. Karaa salphaan teelee birrii banannee appilikeeshinii kana fayyadamnee mana teenyee galchuu, gatii mootorii baafnee karaa deemuun nu hin barbaachisu jechuudha. Kana fakkaata, galatoomaa innaa.